Bira Rabbi jirtuun sina kun nun jiraachisu. harka jirti bilbilumti bilbilumti nun harka jirti bar isa bira jiraachuu dhiisaati an harka jirti bar. Shanacha keessa kaannee Akkasitti taa'aa jirra isin ustaas. Itti naaf ufaagaa. Wallaahi du'aa keessan sanallee gabaabsuun keessan hin taane gabaabbanneere. Miira keessa nu galchitanii jirtan yoo. Okay. Qaamni cufatanii jiranidha. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم آياته: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. يا دتشيسي يا دتشيسون قبروتا كي فيدي يا ربي سبحانه وتعالى. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. نما في إنسي إنسي في جن اللي جل ربي سبحانه وتعالى أكن أبدني في نقبرني في ملئ وإي في إسان يا ربي سبحانه وتعالى. كناف يا جرى كينيا أحوالي حقاتان يرون أما كيسة jirru kuni yeroo bareechanii akkaan of eeggatan, yeroo balaan tokko, musiibaan tokko, badiin tokko yoo gadhiifame aalama addunyaa guutuu wal ga'u keessa jirra. Mana mana keessan daawaan illee mana mana keessanitti isin dhaqqabaa jira. Badii musiibaan illee mana mana keessan teessanii mana mana keessan teessanii isin dhaqqabaa jira jechuudha. Bakka san illee jiraatu baattan. Sanirraan isin yaadachiisuu barbaada. Kaassatanii koonsartii jedhanii maqaan isaa koonsartii jedhamu san dirree fasaadaa akkasuma sargii jedhanii aadaa kaqaata dur namni keessaa dhiisee deebi'ee namni toobbatee namni qulqullaa'ee uummanni hijaaba taratee uummanni akka shari'aa islaamaatii wal fuudhuu eegalee qaata abalu sirba dhiisee abalu dhiichisa dhiisee abalu qaata toobate jedhantu amma immoo akka haarawatti jalqabee jira jechuudha yeroo ammaa kana keessatti jechuudha. Yeroo ammaa kana keessatti kaassatanii kanarraa maal nuti dubbattaa nun galchuu nuti achiin jirru nuti dhaqaan jirru jechuu keessattuu mala. Yoo dhaquu baattan illeen bakkuma teessan teessanii hordofaa jirtan qalbiin keessan utuu hawwii qabdan osoo wajji jiraadheef akka jedhee hawwuufaan dhabamu. Hundaa miti bar. Ka hawwuufaan dhabamu. Ka manuma taa'ee isaanii wajjin akka waan isaan wajjin jiruutti wajji yeroo isaa dabarsaa jiruu jira jechuudha. Kanaafi waan kana keessatti ani baay'een sodaadhe dhugaa rabbii dubbachuu baay'ee tokko na sodaachisaa jira. Maaltu dhufuu taa'aa maalitti deebi'amaa jira eessarraa ka'amee eessatti akka deebi'amaa jiru baay'ee tokko nama sodaachisa jechuudha. Kanaaf yaa jara keenya warri sirba jaallattan warri sirba sa'aatii 24 dhaggeeffataa sa'aatii 24 sirba aadaa abaluu sirba aadaa godina kidaa sirba godina Oromiyaa biyya kanaa ka Oromiyaa akkanaa Oromiyaa akkanaa jedhaa san hordofaa san laalaa san daawwataa san jaallachaa asiin quraanii namaan galu quraanan naa galuu didee quraanan maallaa ta'uu didee quraana arrabinaa jechuu didee quraana markasuma keessa taa'uu na jibbisiisaa quraana markasuma keessa taa'uu kunoo quraan kana egaa achi goranii aggoranii minna minnaa imoo achi keessa kaa'anii ustaaza gowwoomsuu kana kana jalqabama jechuudha gaafa kana. Maaliif kalaamni rabbii qur'aanni bakka qulqulluu xahaaraa malee hin teessu. Kanarratti Usmaan ibn Affaantu qur'aana qara'u jaallata. Namni qalbiin isaa xahaaraa qur'aana rabbiirraa kalaama rabbiirraa hin quufu jedha Usmaan ibn Affaan. Kanaaf kalaamni rabbii namumti qur'aanni qara'uun laafuuf namni qur'aana jaallatu namni qur'aanni isaa laafu sirbarraa sirba qur'aana isa kan sheeyxanaarraa fagaatanii qur'aana sheeyxanaa jechuun sirba isarraa fagaatanii washucaraa'u yattabi'uhumul ghaabuun warra jalliftoota ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله. Nama horii isaatiin bitatu jira jedhe. ومن الناس من يشتري عن سبيل الله ليضل عن سبيل الله. لهو الحديث، لهو الحديث jechuun sirba. Muuziqaadha jedhe Abdullah bin Abbas. Fawallahi jedhe kakatee inni agaaniidha sirbaa jedhe. Muuziqaa ka akka ammaa kana zabana keenya kanatti akka waan halaalitti faa ilaalamuu jalqabeera bakka. Kun sirba sirba qabsooti faa jedhan. Sirba qabsooti kunumaan qabdu jedhan. Inumaa nashiidaan gariin ka sirbaan garaa garummaa hin qabne jira zabana keenya kanatti. Nashiidaadha, maqaan isaa nashiidaadha. Sirbaan garaa garummaa hin qabu. Kan muuziqaan kiraarri jalaa dhawu kana. Ka inumaa sirba jaraarraa fa'a as garagalee nashiidaatti fakkeeffame fa'a. Ka akkanaatiin illee shamarran keenya baay'een garraramanii miidhamanii jiru jechuudha. Baay'ee tokko. Waan kanarraa qabsoo godhaa, nafsiyyaan qabsaa'uudha silas. Ummata horii gad dhangalaasee, horii gad dhangalaasee, tazkiraa muratee, dikkeettii walii muree, gasara qabee, an sargii garii nama garii fa'a ji'a meeqa guutuuf waamamaa beeytani. Sargii babaluurraa hin hafina, sargii abaluurraa hin hafamu, hin hafamu, hin hafina, hin hafamu, hin hafina. Ammaaltu qophaa'een jedha bara. Ani jaarsa kanaaf akkana qophaa'amu naan galle. Sargii namni tokkuma nama waame yookiin waraqaa afaan nama kenneetuma guyyaa akkasii sargii kanatti kottuu jedhee nama dhiisa sargii shari'aa kana beekan. Hin hafamuu, hin hafina, hin hafamuu, hin hafina. Edaa bakka fasaadaati. Bakka badii waa hunda tartiibeffatanii gasara gurguddaa qabatanii horiin guddaan itti gad dhangala'ee maasiyaan dachii balleessa. Maasiyaadhaan dachii balleessa. As-sawtaani jedhe Nabiin alayhi salaatu, sawtaani mal'uunaani jedhe Nabiin alayhi salaatu. Sagaleen lama abaarsa Rabbii qabdi jedhe. Abaaramsa abaarsa as-sawtun inda ni'maa jedhe. Sawtiin hiyyensi goohinsi ni'maa Rabbii biratti ol fuudhamtu jedhe. Mal'uunaan abaarsa Rabbii qabdi, la'anaa Rabbii qabdi jedhe. Rabbi Rabbina jaanu haa baasu. Keessaa ulamaa'iin sa'ootii ulamaa'iin irraa dhorgaa jiran nyaata ni'maa Rabbii uffata gaarii bira uffattee nyaata gaarii riskii gaarii bira teessee sirba dhaggeeffachuun dhorgaadha jedhan. Waan babbadaa hiyyiinsa irratti goo'uun dhorgaadha jedhan, ni'maa Rabbiitti kufuriitti jijjiiraa jirtaa jedhan. Alam tara ila alladhiina baddaluu ni'mata Allaahi kufran wa ahalluu qawmahum daara albawaar jedha. Ni'maa Rabbii san deebiftee niqimaatti jijjiiraa jirta. Akkasuma fuutii fi eerumni shari'aa Islaamaa keessatti ni'imaa Rabbiiti. Nama hedduutu yaa Rabbi yooman guyyaa gaa'ila kiyyaa ga'a jedha. Yooman bultii ijaarradha jedha. Ni'imaa Rabbii keessaa isa guddaadha. Dhiiraaf durbi tokko yoo fuudhee bultii inni ijaarratiin eessaan ilmoon argata, eessaan bultii ijaarame hin jedhamu, diigamaadha. Ni'imaa Rabbii keessaa akbaruun ni'imaadha. Bakka ni'imaa Rabbii silaa tola Rabbiin, tola Rabbiin isaaf bultii isatti ijaaraa jiru. Silaa mana ijaarrataa jiru. Silaa diigamiinsa irraa ijaaramaa jiran ni'imaa Rabbii kana irratti hiyyiinsa goo'insa dallansuu Rabbiitiin, dallansuu Rabbiitiin ni'imaa Rabbii simataa jiran jechuudha. Haadha mal'uunaan mal'uunun haadha kaman. Kunillee abaarsa Rabbiitiif abaarsa Rabbiif rasuulaa qaba jechuudha. Rabbiin ajaa nu haa baasu yaa jara keenya. Amiruma laafaadhaan namni arra wallaalummaa waan isa godhaan jirre hin qabu jechuudha. Wallaalummaa waan nama hin goone hin qabu. Silaa maal ture? Silaa namni bultii kanatti ijaarratu akka sunnaa rasuulaatti zikiriidhaa fi hadiisaaf karaa Rabbii rasuulli ka'aniin deemuu qaba. Akka gaahila ijoollee keenya razayimoo Rabbi isinirraa jaallatu, hedduun keessa nama akka sunnaa rasuula Rabbiitti deebitanii jirtan. Garuu qaanqeen jara sana akka isinitti hin facaaneefan isinitti dubbadha. Uummanni sun uummata akka itti Rabbi sodaadhaa jettuun illee dhabdi. Karaa itti argitee isaan sana Rabbi sodaadhaa jettuun hin qabdu. Garrare sheexaanni ayizoo isaaniin jedhe akka waan haqarra jiru haqarra jiran fakkaatan gaafa as garagalan ustaaza bira dhufanis tawaaduni tawaaduu miti, sheeka biratti sheeka fakkaatan, gaafa achi garagalan sirbitoota birattis warra hagaanii warra sirbitoota baasu hunda boollaa baasaniitu isaanii gaccallisee dhaqanii boollaa ol qotanii baasanii fidanii isin irratti caffarsiisu jechuudha. Itti fufanii jiran ammallee. Itti fufanii jiran, maqaallee nu nyaatanii jiran. Uummanni Oromoo dhiichisa qofa ta'uun hin barbaachisu. Sirba baay'isuun hin barbaachisu. Ni'imaa Rabbi namatti toole alhamdulillah jedhanii karaa Rabbi namarraa qabu qolee baasanii hudduu baasanii har'uma ka dhiichisuu qofti kun namummaa naman godhu, kun rajaala dhiira naman godhu. Namni dhiira jechuun kan ni'imaa Rabbi isaa kenne kana of bira beekee yaa Rabbi siin naman na qixxeesse anaa rakkataa Anaa boolla keessaa na baastee asiin na geesse, uffannaa gaarii kana hayyaradhee akka uffadhu siin na godhee, alhamdulillah jedhanii ittiin Rabbiin abbadanii ittiin Rabbiin shaakkaranii haqa irratti silaa ittiin jiraatama ture. Laakiin har'a huccuun gaariin, suufni gaariin ittiin sirbuudhaaf hodhisiifatama. Abaarsa Rabbii dallansuu Rabbii ittiin bitatamuudhaaf hodhisiifatama. Sargiin silaa kan ni'imaa ture akkuma jennu niqimaa abaarsatti jijjiirame. Kufuriitti jijjiiramaa jira. Bultii gaarii silaa ijaarrattu sana alhamdulillah jedhee Rabbi keessa shaakkaree Rabbi keessa galateeffatu ture. Kanaaf walumaa gala akka Abdallaa ibn Abbaas habrul Qur'aan agaaniin jalliftuun isiin sun lahul hadiith karaa zinaa babal'ifti jedhan. Karaa zinaa babal'ifti. Karaa namni mee wal argaa jirtan miidiyaa irra waliin laaqamanii dhiiraaf durbii waliin laaqamee dafqanii hurkanii mee ilaalaa uummata amma booda kana faa sooshaal miidiyaa uummata silaa taxawurra jedhu uummata beekumsaan maaliin araadummaan findaatummaan nama dura jira jedhu garuu namaa gad jiran hin beekan malee namaa gadi namni jiru nama jara sani. Ka har'a akka shari'aa Rabbiitti bultii tokko ijaarratuu hin dandeenye si tuffatan. Tokkoffaa namni nama tuffatu kibirummaan of guddisuun ibliisiif waan goone jannata keessaa isa baafte ibliis. Jannata keessa sababiin darbame abaarsa Rabbiitiin abaarsa Rabbiitiin gama dachee gad darbame tokko of guddisuu baxarul haqqi haqa diduu mataa jabaatu isaati jechuudha. Ajaja Rabbii khaaliqul ardii was samaawaati diduu kanatu jannata keessaa isa baase jechuudha. Ilmi namaa zarraa of guddisuun ajaja Rabbiif rasuulaa diduun tola Rabbii isa tole gara abaarsa Rabbiitti jijjiirrachuun ni'maa Rabbiin bakka Rabbii bakka ka'ee fi bakka amma jiru kana wallaaluun ummata dura deemaa jira see duuba deemaa jiru. Ummata akkanaa kana laaltanii akka duukaa hin jallanne. Keessattuu namni biyya san keessa jirtan waan sanarraa of eegaa. Horii keessan baaftanii, ganzaba keessan baaftanii, anis akka abaluun naqee sirbaa, weellisaa abaluu argaa, weellistuu abaluu argaa, anis akka abaluun sargii akkana akkanaa deema. Maali jettanii warri yaada qalbii keessaa qabdan? Wallaahi wabillaah bakki sun bakka fasaadaa, bakka abaarsi Rabbiif rasuulaa jiru alayhi salaatu wassalaam, bakka dallansuun Rabbii jiru, bakka ummata sanattuu waan Rabbiin itti buusuuf deemu toobaa kennee fi duniyaa irratti isaan toobachiisee isaan qajeelchaa fi isaanummaa bifa sanarra jiru Rabbiin dachii isaaniin kutaan Allahu aalam. Allahu aalam Rabbumaa beeka. Dachii hin dhiitinaa jedha Rabbiin. Of urguufuu of jajallisuu irraa nama dhorga Rabbiin. Walaa tusa'ir khaddaka linnaas. Qoma keenya jajallisin jedha bar Rabbiin. Walaa tusa'ir khaddaka linnaas. Walaa tamshi fil ardi maraha. Hin deemin dachiirallee of boboonaa of gurguddisaa. Dheerattee gaara kana ga'uu hin dandeessuuti. Of hin gurguddisin. Walaa tusa'ir khaddaka linnaas. Walaa tamshi fil ardi maraha. Innaka lan takhriqa al-arda wa lan tabluga al-jibaala xuulaa jedha. Waa gasseentees dachii gadi nurtu ol baatee gaaran keessu. Suuta deemi jedha suuta deemi. Dachii Rabbii irratti fasaadan hojjetini dachii Rabbii irratti badiidhaan hin balleessini jedha. Sa'uutii kan keellee qaqqabadhu jedha. Sa'uutii keessan keessatti illee akka sa'uutii himaarii inna ankara al-aswaati la sawtul hamiir. Hin lallabdee hijjitee warri amma diippaasii itti banatee aga laagaan isaan nu gubu iyyaa jiran kun sa'uutii jibbamaa akkanaa kana Rabbiin nu dhorka subhaanahu wa ta'ala. Inna ankara al-aswaati la sawtul hamiir. Irra jibbamaan jibbamaadha sagalee harreeti akka sagalee harreetti lallabini ni jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Hundi isaa ajaja Rabbii keessaa bahaadha jechuudha. Ajaja Rabbii keessaa bakka bahaa fasaadaa kana namni osoo achi jiraadhe yaa wayli osoo isaa waliin ta'e yaa wayli yaa boo sirbaa abaluu san sargii abaluu san yaa boo abaluu weellisaa abaluu eebbifamte weellistuu abaluu dhufte san yaa boo korsantii san irraa hafuun kiyyan taane yoo jette ati isaanii waliin jirta. Maaliif qaamaan achi dhifte malee si ta'uu baate malee atillee waan san jaallataa jirta atillee san yaadaa jirta osoo isaanii wajjin jiraatte waa jirta miti. Kanaaf badii san qixxee qooddata jechuudha. Rabbi najaa nu haa baasu. Rabbi hidaayaa ofiitiin nu haa qananiisu. Imaana barakaa Rabbi nu haa kennu. Imaana dhabuun ilmii dhabuun kana hunda darree nama nama goote gadaantee nama nama goote bakka babbadduu hunda nama dhaabde qiimaa nama dhowwitee rakkata namni. Rabbiin imaana barakaatiin nu haa qananiisu. Hidaayaa ofii Rabbi nu haa kennu. Isaan nama qajeelcha Rabbi nu haa qajeelchu. Sumaatu nama qajeelcha Rabbi nu haa qajeelchu. Uummata sanillee Rabbi haa qajeelchu. Rabbi karaatti isaan haa deebisu. Rabbi hidaayaa ofii haa kennuuf. Tawbatan nasuuhaa isaanillee Rabbi haa kennu. Rabbi isaan haa qajeelchu. Rabbi isaanillee haa qajeelchu. Mee karaatti Rabbi nu haa deebisu. Hidaayaa fi Rabbi nu haa kennu. Ilmi barakaa Rabbi nu haa kennu. Imaana barakaa Rabbi nu haa kennu. Ikhlaasa Rabbi nu haa kennu. Ikhlaasa Rabbi nu haa kennu. Mukhlistootarraa, saabirtootarraa Rabbi nu haa godhu. Siddiiqotarraa, shuhadootarraa Rabbi nu haa godhu. Muqarrabtootarraa Rabbi nu haa godhu. Xaafizootarraa, caalimootarraa Rabbi nu haa godhu. Qaa'imootarraa, qaanitootarraa Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi, hidaayaa keetiin nu qananiisi. Yaa Rabbi, hidaayaa keetiin nu qananiisi. Yaa Rabbi, hidaayaa keetiin nu qananiisi. Yaa Rabbi, imaana barakaan nu qananiisi. Yaa Rabbi, imaana barakaa qabuun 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 nu qananiisi. Yaa Rabbi, ilmii barakaa qabuun nu qananiisi. Yaa Rabbi, ilmii barakaa qabuun nu qananiisi. Yaa Rabbi, qubsuma barakaatiin nu qananiisi. Yaa Rabbi, qubsuma barakaatiin nu qananiisi. Yaa Rabbi, qubsuma barakaatiin nu qananiisi. Yaa Rabbi, iyyummaarraa nu baasi. Yaa Rabbi, iyyummaarraa nu baasi. Yaa Rabbi, iyyummaarraa nu baasi. Yaa Rabbi, hin tollu, faqiirummaadhaan hin tollu. Yaa Rabbi, iyyummaa, yaa Rabbi, karaa nuti baane, yaa Rabbi, hin baasin. Yaa Rabbi, iyyummaa karaa nuti baane, yaa Rabbi, hin baasin. Yaa Rabbi, riskii barakaa. Yaa Rabbi, addunyaa barakaa. Yaa Rabbi, caafiyaa barakaa sirra kajeella. Riskii barakaa, caafiyaa barakaa. Akka ummata sanaallee taane, yaa Rabbi. Wallaahi, baxaraanni dachii kee balleessuufi miti. Yaa Rabbi, yoo ati riskii halaal nuu kennite, wallaahi, wallaahi, yaa Rabbi, keessa keenya quba qabda. Atillee nu beektu. Niyyaan ka Rabbi qabaannee, yaa Rabbi, wallaahi, masaakina, yataama, araamilaa wajji nyaatuudha malee, isaanii waliin uffatuudha malee, rahima keenya ittiin fufuudha malee, yaa Rabbi, haadha abbaa keenyatti ittiin tola ooluudha malee, yaa Rabbi, yaa Rabbi, addunyaa gadaantii isii dallansuu kee ittiin bitatan sanii miti. Isii qabaatanii dognoomanii guduunfanii hidhanii ol ba'anii irra ta'anii yataamaa araamila ittiin hin ilaallee miti. Yaa Rabbi, riskii halaal taate, riskii halaal. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. يا ربي، riskii siiti biyya namarraa ittiin duroom, kushiinaa namarraa ittiin baan, baadiyyaa namarraa ittiin baan, yaa Rabbi, ka biyya namarraa ittiin duroom, riskii barakaa, yaa Rabbi, ati nu ramadi. Caafiyaa barakaa, yaa Rabbi, nuu kenni. Qubsuma barakaa, yaa Rabbi, nu qubsiisi. Yaa Rabbi, qubsuma barakaa nu qubsiisi. Yaa Rabbi, qubsuma barakaa nu qubsiisi. Yaa Rabbi, qubsuma barakaa, yaa Rabbi, nuu babal'isi, nuu dhisi. Yaa Rabbi, bakka feene hunda, yaa Rabbi, bakka nuti tolte hundaa, yaa Rabbi, warra qubatee bal'ifatee, yaa Rabbi, keessa deemnee si abbanne, si shaakkarree, si galateeffanne, yaa Rabbii kiyya, zurriyyaa barakaan qananiine, zurriyyaa barakaatiin qananiine, warra barakaatiin qananiine, haadha abbaan qananiine, rahima keenya ka baadiyyaa ka magaalaa hundaan qananiine. Yaa Rabbii, rahima ofii warra fufee, warra rahima ofii fufee, jaalalaan, akhlaaqa gaariin, bifa gaariidhaan, akkaataa gaariin jiraatee duniyaarraa, yaa Rabbi, warra seenaa hojjetee deemu nu godhi. Yaa Rabbi, warra seenaa hojjetee deemu nu godhi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب. اللهم صل على محمد.